kabajamo obbo Shimallis Abdiisaa presidenti bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaa fi keessummaa kabaja sagantaa kana kabajamo obbo awwalu abdii ittaanaa presidenti bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaa kabajamo obbo fiqaadu tasammaa itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa kabajamaa sagantaa kanaa yookiin affeeramaa sagantaa kanaa kabajamoo Dr. Girma Amantee Sadarkaa Ittaanaa Presidaantitti Qindeessaa Kilaastara Horataalee Misoomaa kabajamtoota hoggantoota mootummaa sadarkaa mana hojii sadarkaa federaalaarraa dhooftan kabajamtoota hoggansa biroolee sadarkaa naannoorraa argamtan kabajamtoota abbootii gadaa kabajamtoota gaggeessitoota hojii dhaabbilee misoomaa kabajamtoota gaggeessitoota boordii fi miseensota boordii kabajamtoota keessummoota sagantaa kanarratti affeeramtanii argamtan duraan dursee waamicha keenya kabajanii iddoo kanatti argamuu keessaniif maqaa koof maqaa biiroo kootiin sin galateeffachaa baga nagaan dhuftan aanaa dhufu. Ittaan sun guyyaa har'aa kan gaggeessinu sagantaa sosochii dhaabbilee misoomaa dhaadannoo dhaabbilee misoomaa dorgomaaf bu'aa qabeessa ta'an badhaadhina keenyaaf kan jedhuun kan isin irratti affeeramtan gaggeessaa jira. Dhaabbilee misoomaa goolabamuu waraana addunyaa lammaffaa sababeeffachuun sadarkaa addunyaatti saffisa babal'inaan hundeeffamanii haalaan hoogganamaa qaawwa gabaa mul'achaa tureef cufaa bu'aa tilmaamamuu hin dandeenye galmeessaa turaniiru. Bu'aa isaan qaban bu'uureffachuun biyya keenyaaf naannoo keenyattis dhaabbilee misoomaa akka hunda'aniif babal'atan gochuun yeroo dheeraaf hojiin hojjetamaa tureera. Mootummaan naannoo Oromiyaas adeemsa ce'umsa caaseffama dinagdee qonnarraa gara industiriitti taasifamaa jiru milkeessuuf ga'een isaan qaban olaanaa ta'uu hubachuudhaan waggoottan darban keessatti iddoowwan tarsima'aa ta'aniif hirmaannaan abbootii qabeenyaa xiqqaa ta'etti keessa seenuudhaan wabii nyaataa mirkaneessuuf dinagdee biyya keenyaa cimsuu keessatti hojiin guddaan akka hojjetamu taasisee jira. Dhaabbilee misoomaa keenya waan hunda'aniif hunda galma akka ga'an amantaa guutuu qaba. Irra deebi'uun baga nagaan dhuftan baga har'a geessan. Kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa, pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamtoota attaantoota pirezidaantii, kabajamtoota hoggantoota boordii dhaabbilee misoomaa, kabajamtoota maanejimentii dhaabbilee misoomaa keenya asitti argamtan, guyyaan har'aa kun dhaabbilee misoomaa naannoo Oromiyaatiif guyyaa seena qabeessa dheetan fudhadha. Isa turning point dhaabbilee misoomaa naannoo Oromiyaa keessatti yeroo adda addaatti hundeeffamanii turan iyyuudha malee karaa faffaca'ee fi karaa bittinnaa'een kan isaan hoogganamaa turani. Sadarkaa kanatti xiyyeeffannoo argatame gurmaa'insi walitti dhamsa mootummaa qabu wajjin sirriitti sirraa'ee misooma naannoo keenyaa badhaadhina naannoo keenyaa karaa utubuu danda'aniin kallattiitti galanii akka hoogganaman gochuudhaaf xiyyeeffannoo nuwwaa kennamu sadarkaa kanatti inni kun isa jalqabaate dheetan fudhadha. Akkuma dura jedhe haala dhaabbilee misoomaa naannoo keenyaa irratti hubannaa wal fakkaatu akka qabaannuu fi dhaabbilee misoomaa akka Oromiyaatti maalii kan jedhu addummaa qaba waan ta'eef. Ministeera dhaabbilee misoomaa ta'ee hoogganaan ture dhaabbilee misoomaa akka federaalaatti akkaataan itti difaayindi ta'eef akka mootummaa naannoo Oromiyaatti akkaataan ittiin difaayindi ta'e addummaa qaba. Kanaaf dhaabbata misoomaa kan jennu maalinni eenyufaa dabalata kan jedhu kanarratti hubannu wal fakkaatu qabaannee akka hojjennuu fi biiroon dhaabbilee misoomaa gurmaa'insa ammaatiin kilaasara horataalee mootummaa keessatti sadarkaa pirezidaantii ittaanaatiin kan hoogganamuuf liinkiin duratti xiqqoo abbaan taayitaa dhaabbilee misoomaa hoggansa siyaasaa argachuudhaaf rakkachaa ture sana biriij gochuudhaaf sadarkaa kanatti akka hoogganamu godhamuusaa miseensonni boordii akka hubattan barbaadeetan. Dhaabbilee misoomaa maaliif barbaachisu? Durarratti wanti kakka'ee jira. Dhaabbilee misoomaa iddoo jiraatan hundumattu imaammataaf taarsima mootummaa raawwachiisuudhaaf barbaachisu. Kun baay'ee murteessoodha jechuudha. Yaada mana keessaa gaaffin isoo jiraate yaadni isoo jiraate fudhannee caalmatti garuu
Tansini wanu jenno tu lebih jauh jijir aja. Yo jawab nu jenno ambai jijir wanda ni. Karena afchar rasa ni kan. Dhaabbilee Misoomaa naannoo Oromiyaa akka Dr. Girmaan Iyyeessaniitti naannoo 35 ta'u waggaa 30 keessatti Dhaabbilee Misoomaa 35 xinnuutti xinnaata. Jaarmiyaaleen dinagdee Oromiyaa dachaan daddabalamuu qabu. Saayizii keenyatti kun inni xinnaatu. Warri jiranii akkamitti akka hojjechuu qaban Dr. Girmaan boordii fi maanejimentiif sirriitti lafa kaaniru. Qonni Oromiyaa yeroo ammaa baay'ee deeggarsa argatee tiraadishinaal irraa gara makaanaayizeeshinii gara moodernaayizeeshiniitti deemaa jira. Faayinaansii illee argachaa jira. Kuni vaaliyuu kireeshinii guddaa uumaa jira. Prodaaktiviitii guddaa uumaa jira. Garuu weelzi kireeshinii fidaa hin jiru. Vaaliyuu cheeniinsaa gavarnii dhiyoo ta'e malee kan vaaliyuu kireet godhu nama biraa kan weelzi irraa kireet godhu nama biraadha. Who controls the market controls everything jedhama. Ijaa kanaaf vaaliyuu gavarnaansiinsaa seet ta'ee qonnaan bulaan keenya sadarkaa oomisha irratti irraa fayyadamuu qaba. Sanaaf immoo vaaliyuu cheeniinsaa gavarnii ta'uu qaba. Akkamitti ta'uu qaba? Waan sadiitiin ta'uu danda'a. Tokkoffaa financing, agri-financing baankis ta'uu danda'a waan biraa. Lammaffaa subsidizing, sadaffaa hedging kan jedhamudha. Hedging konseptiin kuni qotee bulaan hin oomisha kan irraa bitu warehousiin bakka jiranitti Oromiyaa keessatti ni ijaaramu. Maarjiniin seetii ta'etu irraa bitamaa fi gabaatti gadis ta'uu danda'a. Gabaatti ol yoo ta'e garuu gabaatti olitti qotee bulaan gurgurachuu danda'a. Gabaatti gadi yoo ta'e garuu kostii qotee bulaan baasee mootummaan keefer godhee maarjiniitiin irraa bitetu waan ni jedha. So qotee bulaan yaaddoo riskii feelerii fi riskii nan kassaraa jedhu of keessa wayii godheetu calma jeewumsa jechuudha. Kunis sustainable wealth creation fiduu danda'a. Amma garuu kan ta'aa jiru qotee bulaa garmalee productivity dabalee mechanization naan dhufee oomishaa jira. Garuu maarjiniin eegamee fi maarjiniin irraa argachaa waan hin jiruuf takka takka liqii fayyu deebisuu hin danda'u jechuudha. Waa'ee agri value chain governance Oromiyaa qotee bulaatii amma kee daldalaa ga'utti amma warra bituraa ga'utti otoo governor ta'ee gabaansa sirraa kan jiru yaadan qabaa galatuma. Warri dhaabbileetis biiroon Dr. Girmaatis carraa kana uumuudhaaf ani baay'ee guddaa galateeffachuu qabna. Galateeffamuus qaban jedhee tan abdadha. Hunda dura immoo akkuma biyyaatti waa'ee dinagdee waa'ee misoomaa kana dura bakkee biyyi keenya amma jiru kanaa fi injifannoo amma argame kanallee duraan dursee galateeffachuu qabna. Warri dhufuun dura jiranii fi warri akka ashaaratetti jeenereeshinii dhufuuf galma waa guddaa hojjete waan as jiruuf isaan odoo yaadatan odoo galateeffatan darbuun barbaachisaa waan hin taaneef jechaadha. So Oromiyaa keessatti waa lama natti dhagama. Tokkoffaa maali wanni guguddaan bakkee amma dhaabbannee jirru kanatti gochuu qabnu jedhee akkuma nama dhuunfaa tokko yaadu tokko dargaggoota lafaa dhufu kana lafa qabsiifachuuf dhaabbilee misoomaa kana akka amma Dr. Faan jalqaban akka nufaa hojjechaa jirru kanatti jabeeffachuudha. Lammannii fi akka tokkoffaa ajandaa tokkoffaatti kan ka'u Oromoo gurmeessuu, Oromoo akka tokkotti yaadan wal simatu gochuu, piroojeektii biizinasii tokko dhaabutu naannoo keenya kana baasaa biyyaafis ta'a. Yoo naannoon keenya ba'e biyyiin ba'a waan ta'eef jedhee tan amana jechaadha. Biyya Oromiyaa keessa dhaabbilee qabnu kana keessa shoorteejii guddaan bakka hin jiru kaapitaal akkamittiin jeekti goona?
baankii dhaan akkamitti walitti bakka kaapitaala bakka adda addaa taa'u kan akkamitti walitti finnee tokko tokko gurshinee kaasnee isarraa fuunee anan biraa goona koonsertiin biraati jechaa yoo kuni dhabame baay'ee bakka baay'eetti namni ancin qamaa jiru jira jechaadha kaampaanoonni warrumtu oopireeti gochaa jiraniyyuu kunan isaan irra ta'ee jiru jira akka mootummaatitti akka wiingii kanaatittis tokko corporate governance lammata immoo capital injection irratti akkatti hojjennu shortage jiraachuu danda'a siistamiin garuu jira. Siistamiin jira maal gochuu dandeenya strategikaalii kiriitikaalii anitti yaadamuu qabu riisoorsii kana natti fakkaata. Qabxii lammaffaan inni guddaan kana anan biraa humna namaati. Dhaabbata jechuun humna namaati. Kun soba kompiitaras fudhadha waan feeniyaa fudhannu yoo namni sossoose malee hin sossoanne. Namni kaampaaniidhaaf kiriitikaalidha. Nama akkamiitti kaampaanota laga ce'an jennee xabannu kana keessa kaa'uu qabna. Tireen gochuu qabna. Kaffaltii isaanii tolchinee nama indastirii kana warraaqsuu danda'u itti makuu qabna hin jedhu sunillee kiriitikaalii istiraateejikaalii waan itti yaadamuu qabu jedhetan abdadhaa. Kaka'umsi amma gootan kun wanni har'a ganama argine kun onnee nuttuura jechaadha. Walitti hidhamaa deemna jechaadha. Irra caalaa kaampaanii dabalataa dhaabaa deemna. Haan harkaa qabnu immoo jabeessaa deemna. Jabaadhaan jabaanna jechuumaa fi galatooma. Karaa qabeenyaa istaanaan, karaa humna namaa istaanaan. Karaa agiroo-ikoloojikaal zoonii biyyi tokko agiroo-ikoloojikaal zoonii tokko lama qaba. Oromiyaan gara 32 qabdi. Isatti fayyadamnee biyya kana guddisuu akka danda'amu katabamees iddoo adda addaas jira. Wanti baay'ee hojjetamees bu'aa buuses jira. Isa cimsinee akkamitti gara fuulduraatti deemna kan jedhu baay'ee nama gammachiisa. Amma mana keenya yoo mana keessa teenyee ilaalle. Namni beekumsa Oromiyaa gargaaru caalaa jira mana keessa. Oromiyaa irraallee darbee biyyuma Itoophiyaa biyyuma addunyaa keessa kan hojjetanii bu'aa guddaa buusan baay'ee mana keessa. Jara kanatti fayyadamnee misoomaa dhaabbilee misoomaatti fayyadamnee Oromiyaa guddumne yeroo jennu humna mana keessatti fayyadamnee Oromiyaa guddumne jechuudha. We have a lot of professionals mana kana keessa. Yeroo baay'ee rakkinni Oromiyaa keessa jiru yeroo baay'ee yaalaa turre professionalaa fi mootummaa Oromiyaa wal dhufanii wajjin hojjetan ture yeroo baay'ee. Amma waggaa 2-3 asitti professional biyya kana jiran baay'een isaanii dinagdee Oromiyaa guddisuudhaaf kontiriibuut gochaa jiru. Har'a kana agarre as keessatti. Doktoroota baay'ee jira, piroofeesitoota baay'ee jira, fiildii artumarraa. Kanatti fayyadamnee bahan guddisuu hin dandeenya kan jedhu baay'ee nama gammachiisa hin danda'amu argameera. Paawarii warsaamutu hin ta'in paawarii walii erganii walii sheerii godhanii yoo hojjetanii bu'aa guddaa buusuu hin danda'ama dhiyaadaa. Kanaaf boordiin rooliinsaa ispeesifaayi ta'ee. Itti gaafatamaa isaa beekamee akka jirutti galan gochuun barbaachisaadha. Amma fakkeenyaaf boordii waggaa tokkotti al tokko hin argamne waan lama hin argamne maaliif sa'aachi? Maal hojjeta? Namnis gaafateera. Waggaatti al tokko wal argunnaa ta'e jiratti wal arguutu danda'anii maaliif kana goote jedhee namni gaafate jiraata? Gaafachuu barbaachisaadha. Kanaaf gara fuulduraatti baay'een fooyyaadhee yaadaa profeeshinii. Qaamnitis fayyadamaa jirra karaarra bu'aa jirra biyya kana immoo guddisuu kan dandeenyu teenyee boonyeetu hin ta'in warri barrees warri muuxannaa qabnus keessa gallee yoo gargaara biyya kana guddina yaadaa galatooma. Saayinsii beeku saayinsii haasa'u hedduudha. Saayinsii sana garuu akkam gooneetu jireenya uummataatti jijjiirraa? Akkam gooneetu qabeenyatti jijjiirraa? Lafa qe'ee keenya keessa jiru, bishaan qe'ee keenya keessa jiru, albuuda qe'ee keenya keessa jiru, gabaa qe'ee keenya keessa jiru, carraawwan qe'ee keenya keessa jiran beekumsa saayinsii irraa arganne itti gargaaramnee
sanaan qindeessine akkamitti qabeenyatti jijjiirraa akkamitti jireenyatti jijjiirraa kan jedhudha kan deebiidhame jechaadha. Kanaaf kan hiyyummaa keessatti fuquqaa jirruuf. Malee uummanni kun hayyuu meeqa baasera, PhD meeqa bahee, saayintistii meeqa bahee, qorataa meeqa bahee, namni daldala keessatti, biizinasa keessatti ekspiriyaansii qabu nama meeqa jira. Utuu carraa argannee waa'ee dinagdee namni haasa'aa oolu lakkoofsan qabu. Garuu akkam goonetu waan qabatamaa jireenya qabatamaatti akkam goonetu lafa qabsiisnadha. Kana waan miis goone jechuudha. Caasaa bal'aa qabnaa, mootummaa bal'aa qabnaa, garuu jireenya uummataatti akkamitti jijjiramaadha. Kanaafuu beekumsa asiif achi, saayinsii asiif achitti faffaca'ee nama bira jiru kana qindeessinee gurmeessinee jireenya uummataatti qindeessinee gurmeessinee poteenshaala naannoo keenya keessa jiru, biyya keenya keessa jiru, hoornirra jiru, addunyaarra jiru akkamitti dhimmoota aan taabde ta'an laallee adda baafnetti fayyadamnee jireenya uummata keenyaa jijjiirraa kan jedhudha kan laalamurra jiraatu jechaadha. Kan yeroo goonu dhimmi giddu galeessa godhannu beezikaalii dhimma sadii. Humna sadii qaba. Humni tokko akka hawaasatti misooma walootiif waan hojjennudha. Misooma walootiif kan hojjennu kansela Dr. Girmaanis kaase, Dr. Mulgeetanis kan kaasan tajaajila lammummaatiin, siviil soosaayitii adda addaatiin akkam goonee uummata sochoofnee gurmeessinee misooma waloo akka inni waliin hojjetee of misoomsu akkamitti goonadha. Mana hiyyeessaa ijaaruu haa ta'u, mana barnootaa ijaaruu haa ta'u. Kallattii adda addaatiin misooma walii akkamitti hojjetan waggoota sadan darbe kan tajaajila lammummaatiin argine bajeta mootummaa caala Oromiyaa keessatti raajii hojjechuun akka danda'amu humna mootummaatiin olitti humna uummataatiin hiyyummaa naannoo keenya keessa jiru cabsuun akka danda'amu qabatamaatti argine jirra jechuudha. Caffee mootummaa naannoo Oromiyaa kan labse tajaajila lammummaa jennee kan lafa keenya kana qindeessine akkamitti misooma guutuu ta'e akkamitti riyaalaayiz goonaa kan jedhu kun humna tokko jecha. Humni inni lammaffaa piraayiveet seektariidha. Piraayiveet seektariin nuuf warra karabaataa hidhattan, suufii hidhattan qofa miti. Warra makiinaa ooftan qofa miti. Isin parsantii tokko iyyuu guuttan piraayiveet seektarii mootummaa naannoo Oromiyaa keessa. Our major piraayiveet seektar qonnaan bulaa horsee bulaadha. Warri abbaa qabeenyaa jedhamtan nuuf piraayiveet seektarii isa murteessaa miti jechaadha. Qaamuma keenyaa garuu baay'ee isin faana hin kirkirruu jechaadha. Kan kirkirru qonnaan bulaa horsee bulaa faana. 99.99 abbaan qabeenyaa keenya qonnaan bulaa horsee bulaadha. So isa kana poolisiidhaan, istiraateejiidhaan akkamitti deeggarree prodaaktiif goona, akkamitti deeggarree jireenya isaa akka jijjiiru, jireenya hawaasa isaa akka jijjiiru akkamitti goona, qabeenya akkamitti akka horatu goona kan jedhu dhimma kiidha jechaadha. Kana keessatti kansila ikoonoomik rivoluushinii jedhame. Beezikaalii giddugaleessi isaa kaampaanii 4-5 ijaaruu miti. Ishiin arfaffaadha. Qabxii arfaffaadha. Qabxii guguddaa sadii qaba ikoonoomik rivoluushinii keenya. Ammas itti fufee jira. Tokkoffaaf inni duraa seerota hojimaatota poolisiiwwan imaammatoota qonnaan bulaa horsee bulaa uummata keenya sakaalanii jiran akkamitti diignee sirreessinaadha. Isa diignee sirreessaa jira all the way. Kan naannoo irratti diigamu kan sadarkaa biyyaatti sirreessuu qabu all the way hojjechaa jira the last 3-4 years. Kanatu jijjiiramee jechaadha ikoonoomik rivoluushinii yeroo jennu kan. Kan sila Dr. Kaas. Kan lammata kan kaa'ame uummata keenya daangaa hanga daangaatti akkamitti sochoosni misoomatti galchinaadha. Uummata bal'aa. Ikoonoomik rivoluushiniin kan. Kaampaanii 3-4 uummata miliyoona 50-60 jijjiiruu hin danda'amu. Kaampaanii 1,000 ijaarrayyuu jijjiiruu hin danda'amu. Kontiribuushinii qaba boodatti hin deebi'u. Garuu ikoonoomik rivoluushinii lammaffaan kana jechaadha. Uummata keenya daangaa hanga daangaatti sochoosnee qabeenya qabu beekumsa qabu fayyadamee jireenya isaa akka jijjiiru gochuudha. Inni sadaffaan mootummaa dinagdee hoogganu haa ta'u. Mootummaan keenya oduu hoogganaa oola, hamii hoogganaa oola. Isa keessaa bahee mootummaa dinagdee hoogganu akkamitti ta'aadha? Hoggansa sadarkaa sadarkaadhaan jiru akkamitti hoggansa interpreneerii ta'aadha? Meejar waan sadan kana ikoonoomik rivoluushinii yeroo jennu jechaadha. Kan amma guyyaa guyyaa mootummaa naannoo Oromiyaa gochaa jiru kana sadan. Qonnaan bulaa horsee bulaa keenya vaaliyuu cheenii isaa keessatti akka inni egzoostivilii fayyadamu koopireetiviidhaan hojjechaa jirra. Olzawee daldala keessa
industri kesa kagalu gudah majra, karena balik nana jecah jera eksporti kes, mal kesa galajra. Lama fat unfa saat ini, share investment itu apa? Kon nambula fursi bula, infur atur. Sana share safo yes ini, kon nambula fursi bula malak save gude, lama bilisa kini naf, projecti bilisa kopes naf, wajra kan ojek tuh desi nefijer. Karena the last 2 years kon nambula close to kuma turbata ur investment kes kagal. Karena kuma turbata mau gucukam. Humno angkabuf. Garagaruman kon nambula ke inya baria ke sejuru fi abak abinya magala ke sejuru. Garagaruman sa abang abinya magala ke sejuru. Abote anggo bulchen manage gol. Inso chosa. Indu bisisa imurte sisa wa barbade gol. Kon nambula ke inya hiresan wa nikam nefkof. Kon nambulan kenya fi abak abenya na magala kis juru gara garum masa ingilifa jechota ingilifa to kotoko de derba chut abu an alat kon nambulan kenya mutan no kaba bekum sakaba social capital kaba wan heddu kaba yo gar gar rejen rajo jechu danda kana kaba tabat kana gar so kon nambula kana seran gojimatan finance dan akasi lage wode gar wa wonde juru de finance kenya ra cara saving kan kon nambula ra badiyat likin ya tunjur kana amma national bank ina kasirresu wujumata kadaddatin akade garu kan goda majuru yete motumma da motumman biya kana kesati qabeñe jiru percenti segaltama ol motumma arke jira am publicity qabeñe jiru kana qinde sine yoti fayedemne yenne wan bae sesitu gone yojichu dandenya akasila doctor girman kasatur kana kesati kan budgeta directly support gone yojena kuma jiru tae business campaign uta barbaachisa business campaign nama ni kamu bayar tikar. Capital ni sosus gudah mi. Hum nananu Kenya fan bolbera kamni rolan. Fak Kenya fijar sa nananu Kenya kese juru fijar sa bija Kenya kese juru rachala foreigner rotan fijar. Private sector ni si jare campaign kamu motu manis campaign kamu. So resource ni debi edi macca. Campaign ni China masih tergino kuni rachali sana stay tuned. Ablem somat. Ukan sherry namun itu umfa kan kesak, aban PP platform angkan jarah mana? At dunia gugur kan sosial jiran. Di negara China bura raja jirah orang jiran. Karena afnui amma karak orang kara serut organis diten, akam utuh mana normiat, ablemi semua, either 100% on kanggo ni sebut cuma berbanu, share itan, PPP format itan. Jevidan ablebi yala fana tane kampanu tabai superban ibato ko ibbana ibbasari no barbach kana gone qabeñe no bere jurus fayede mudaf charra uma jurus fayede mudaf ommo milkofni akuma china ngod akuma bi ibra god bane biyoto ollat afrika kesat gaba adunya ratta ka durguma taw dendeñu sana gone ti fayedemni qabeñe ti gargaramu no rajratech am proyekto tabai e motumman bajeta murtes rakko guddan kampani san execute godun jiru ijar saratam qoramat kenjiru dandin asfalt to kotoko carata yero afri shamba nanu furatu dabame kontraktoron jiranis bizid akuma selesin inje de politikala kanimmo inojjetu bankrupt ejira bae rakko da kanjiru kabiyat kampanye ni kenyo mo kare public enterprise je amani mo akuma sila sirako sila kasta wanka banif efficiently je chanjira fagenya faka motu mana no remiat abile jar saratu je tan sadik amno walabu occ fi obm sadanu inefficiency gudda ke jiru so nanu ratis akabiyatis qarajiru faye de manjiru albuda warke kam wan heddu kam haga min rafa ye de manjiru untuk jiru malif ni warke basne export kan ingon malif tinggal karo am oromia share mining campaign oji ke segalera I hope yero gabaati jirama fi dujene ya so resource to makam no kanak indesine itigargara mudaf fakenya abata bosona har kalafti hektara million sadi ol jiru kun otu malaka ti jirama bilena mek trilena mek la ficha kesa tokotoko yaunu imbenu tokotoko kesa albuda jira tokotoko ke wan kesa jiru yumbeknu jimjere to malafu marra ararsan to kongala to lafa jenne dubanna male wa mega kesjir
dhaabbanni sanyii filatama maaliif hektaara 1,304 qabaatu? Maaliif hektaara 1,300 qabaatu? Lafti nu harka jira. Maaliif oomishee? Maaliif sanyii Itoophiyaa keessatti miti biyya alaatti maaliif hin dhiyeessu? Garuu sanyii amma nuyi akka naannootti dhiyeessaa jiru qonnaan bulaadhaaf ganaa 30% iyyuu hin geenye. Geenyeerra 30? Hanqina gabaa jira, weeraas lafti jira, namni hojjetu hin jiru. So kana kana organize goone waanuma nu harka jiru organize goone waan baay'ee jijjiiruu dandeenye. Private sector faana joint venture goone akkuma amma Oromiyaa share campaign jalqabe mining adda addaa maaliif hin geggeessu? Bal'inaan itti fayyadamaa hin jiru. Dhimmoota arfan kan akka milkeessuuf achi keessatti immoo tokko tokko isaatiif mishiniin kaa'amee jira akka seera Dr. Girmaan kaase. Kana goonee hanqina gabaa hiikuu, kana goonee bu'aa argachuu, kana goonee institushinii kompitant ta'e qabaachuu, kana goonee humna waloo akka mootummaatti humna organized ta'e qabaannee biyya keessattis isaa alattis waan adda addaa hojjechuudhaaf akka nu dandeessuuf dhaabbilee akkasii cimsuun nurraa eegama jechuudha. Kanammoo akka sila ka'aa ture mana keessaa kana qindeessuu barbaachisa jechuudha. Private sector ummanni humna walootiin misooma hojjettu either civil society'dhaan akka sila jedhe tajaajila lammummaadhaan sadaffaa humna mootummaa harka jiru kana walitti qindeessinee misooma ariifachiisu, walitti qindeessinee naannoo keenya ijaaruu, walitti qindeessinee at the end of the day livelihood ummata keenyaa transform gochuu, livelihood ummata keenyaa jijjiiruu fooyyessuun nurraa eegamu jechaadha. Dinagdee akka waliigalaatti naannoo keessa jiru maal goonee sochoosnaa? Isaaf immoo isa sila jedhe sadan jechaadha. Tajaajila lammummaadhaan, civil society'dhaan misooma waloo, private sector'dhaan qonnaan bulaa horsiisee bulaa abbootii qabeenyaa keenya jirtan walitti qindeessuudhaan, sadaffaa immoo humna mootummaa kanaan akkam goonee sochoofnetu dinagdee hunda sochoofnee dinagdee nama keenya hunda ba'achuu danda'u akkamitti humnaa kan jedhutti deebii argachuu qaba jechaadha. Malee fandii maal ramannee akka mootummaatti hojjechaa jirruun amma ta'e dhiibaa jirraa garuu fandamentaal soolushinii fiduu jechaadha. Fandamentaal soolushinii fiduudhaaf hundi isaa akkamitti socho'ee jijjiirama barbaadamu fidaa kan jedhu sun sirritti itti yaadamee hojjetamu ture jiraataa isaaf jabaannee hojjechuu qabnaa. Kabiraa kan akka komeentiitti ka'ee dhaabbanni qorannoof qo'annoon barbaachisa biizinasii irratti kan jedhame sirriidha. Garuu kana kan gochuu danda'e yoo boordiin sirriitti of eeggannoodhaan ergama isaa bahe, yoo manaajimentii ifishanti ta'e baasne, hojjetaa ifishanti ta'e yoo uumne dhaabbilee baay'ee ijaaruu dandeenya. Dhaabbilee baay'ee ijaaruudhaan immoo uummata keenya gargaaru, naannoo keenya gargaaru, qabeenyi naannoo keenya keessa jiru baasnee itti gargaaramu, itti fayyadamu hin dandeenya. Hiyyummaa uummata keenya irra jiru cabsuu hin dandeenya. Isaaf hundumti keenyayyuu dirqama qaba. Hundi keenyayyuu warri mana kana keessa jiru, dhaabbilee misooma faana wal qabatee hojii adda addaa keessa warra jiru dirqama qabnaa. Kanaaf dirqama sana qindoofnee bahutu irra jiraata. Imaanaan kun imaanaa uummanni keenya isinitti kenne waan ta'eef namni hundumtuu sirriitti rispoonsibil ta'e hojjechuu qaba. Muuxannoo akkuma sila Dr. Abarraan kaase as keessa beekumsa muuxannoo bal'aa jiraa kana qindeessinee walitti finnee bu'a qabeessa yaagoonu isiniin jechuudhaafi kan irratti reaktiin goone irra caalaa sagaltee waan ta'eef fudhanne irraa bal'inaan itti deemna. Waltajjii akkanaa kana waggaa waggaadhaan gaggeessina. Bara dhufu boordiin inni kun maal hoogganee bu'aa fidee kan jedhu maqaa boordii fi bu'aa fidee sana keenyaa jechaadha. Keenya uummanni Oromoos arguu qaba. Dhaabbatanii gadi baatanii Oromoo koo jettanii kan boochistan kun hin ta'u jechaadha. Dhaabbata kana eebelufaatu hoogganaa, boordiin eebelufaadha, manaajimentiin eebeludha. Bu'aan inni fide immoo kanaa, kisaaraa inni fide kanaa jennee we have to communicate to the public jecha. Akkas gochaa deemna malee kabajamoo koo jaallatamoo koo jedhamuun kazi baala buzuu isaraan maratu. Gilsi yaaragnu namoonni jedhu. Kanaaf abbaan taayitaa bara dhufu akkasitti qopheessuu qaba. Sooressa waan taataniif immoo akka Finfinnee keessatti oduun taane xiqqoo gadi nu baastanii yoo Jibuutiitti illee gochuu dadhabde Adaamaatti yoo gootee namni gadi bahee mari'ate gaarii taa'icha.